Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Akkuma eeyyamteetanii, alhamdulillahi, yogguun dhageenii gammadee. Duuba yaa ayyuha shabaab, yaa dardara, yaa ijoollee dardara, yaa ijoollee dubraa, yaa warra ardii baruu, alhamdulillahi rabbil aalamiin jechaa, namni abbaa gaarii qabu alhamdulillahi beelan sodaatu, namni abbaa gaarii qabu alhamdulillahi dheebuu sodaatu, namni abbaa gaarii qabu alhamdulillahi jaaran sodaatu, namni abbaa gaarii qabu alhamdulillahi wallaalan sodaatu, namni abbaa gaarii qabu alhamdulillahi bakka takkattuu hariyyaa'uu sodaatu, namni abbaa gaarii qabu yogguu deemtee gisee isaa geessee waa'ee hiree isaatii fi waa'ee haalentaa isaatii waa takka illee sababa hin qabu. Alhamdulillahi, yoo barnootaan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillahi, yoo jaarmiyaan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillahi, yoo biraan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillahi, yoo wallaalaan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillahi, yoo daaraan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillahi, yoo akka dhabaa fi yoo fayyadamaan dhufte abbaa gaarii qabna. Yaa ayyuha shabaab, nama ni'maa Rabbii Khaaliqaa nurra tola oole kana akka gaariitti Rabbii Khaaliqaatii galata galchuun nu haa taasisu. Kanaafis nu Rabbiin akka gaariitti tola nurra oolee jira. Alhamdulillahi, biyyi teenya magaalan jennee, baadiyyan jennee, xiqqaan jennee, guddaan jennee, dhiiran jennee, dhalan jennee, ilmaan sheekha keenyaati. Alhamdulillahi, nu hundinuu ilmaan sheekhaatiimi. Beelani sodaanna? Ilmaan sheekhaatiimi. Ati ijoollee kun sodaanna? Ilmaan sheekhaatiimi. Wallaalani sodaanna? Ilmaan sheekhaatiimi. Waan akka malee ni sodaanna? Saniifuu dubbaan eegaa yaamame sheekha kiyya Rabbi jedhu lafaa qabdu naa kennuu fi hanga dabre Rabbiin Khaaliqaa narraa galteeqaa ittiin hisaabini, hanga ilmaan keenyaa irra barata Rabbiin Khaaliqaa nu haa tursiisu. Saniifuu duuba eegaan sheekha kiyyaa du'aa godhe, sheekha kiyya, sheekha sheekha isaatii, sheekha sheekha isaatii, illaa hanga bakka diin kun irraa sumattee dhufeetti nagaa fi yaa Rabbii Khaaliqaa nutti haa taasisu jecha. An takka yoo dhibiin dubbadhe takkumaan qabaa, takkitti naafisnu warra keessatti qabu Rabbi nu haa taasisu jecha. Dhiiroo, namni abbaa gaarii qabu duuba abbaa gaarii kana kamirraa fayyadama? Namni abbaa gaarii qabu abbaa gaarii qabu kana akkam taheeti beela firraa ittisee, akkam tahee wallaala firraa ittisee, akkam tahee daara firraa ittisee, akkam tahee akka malee firraa ittisee, akkam tahee hiree isaatii fi hireen isaa akka galma geessee bakka itti ga'u yaaduu qaba. Tanarraa takka isin hime, yaa nama Rabbitti amantanii jettan, yaa ayyuha shabaab wa yaa ayyuha shaabaat, yaa intala duraa, yaa isa dardara, insha Allahu dura namni hoggaa dhibii fi zamana Nabi jalaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam eeguutiin maqaa dhawame, namni dura shirkee nabiyyi keenya bira guutuun shabaabumaaf jira. Namni dura dhufee nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam marsu ijoollee duraati, abshira. Sadarkarraa gartee ka sadaffaarratti haawwani, abshira. Manguddoon keenyaas gara boodaatti dhufu waan ta'eef rahmata Rabbiidhaa garaa murannu. Saniifuu duba takkitti isinii dhaamu, yaa nama Rabbitti amantanii jettan, waa'ee obsaa. Dhiiroo, nama kamtu abbaa gaarii alaa qabu san hawulallee gaddeeffatee gatti danqaraa afaan hin geenye kaa'oo abbaa gaarii qaba jee qaama qalbii isaa ala kaayee rafu san akkamitti irraa baratanii? Waa'ee obsaa, nama obsaan tarkaanfate Rabbiin Khaaliqaa si haa taasisu. Nama obsaan tarkaanfate gisee nama keessa jiru tun. Giseen shabaabummaa tuni, giseen dardarummaa tuni akka gaariitti wanni isin jaajattu obsa. Warra obsaa Rabbiin Khaaliqaa Qur'aanii fi dubbatu, inna Allaha ma'a saabiriina, Rabbiin warra obsee wajjin jira. Barnoota keessattis, hojii keessattis, nagada keessattis, darasummaa keessattis, nagada keessattis, carraaqata keessattuu, of hunda keessattuu nama obsee wajjin jira, nama obsee wajjin jiraatee tarkaanfachiisa jee. Warra obseetiin kana obsaan bakkaan ga'u Rabbi nu haa taasisu. Warra obsee bakkaan ga'u Rabbi nu haa taasisu. Gisee gabaabduu malee gabaabaa wayii yaanii warra obsee bakka ga'u Rabbi nu haa taasisu. Akkasitti Rabbi isin haa milkeessu. Akkasitti Rabbi isin haa milkeessu.